Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota Zaad Podcast hundaaf bakka jirtanii jaalalli Rabbi isin haa qaqqabu jechaa, maarree kaa guyyaa har'aas walitti deebinee jirra. Yoo yaadattan ta'e, yeroo darbe keessatti akka Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam suuraan Alaq aayanni 5 irratti buute ilaallee jirra. Ammas akka suuraan Muddassir irratti buutes ilaallee jirra. Suuraan Muddassir erga irratti buute Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam ergaa Islaamummaa akka ummata biraan gahu ajajje. Eegasal Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hawaasa dukkana fi wallaalummaa shirkii keessatti kufe baraaruuf da'waa dhoksaadhaan eegalan. Jalqaba irratti Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam mana isaanii keessaa haadha warraa isaanii Khadiijaa bintu Khuwaylid dubbii kana itti himan, isiinis tole jettee fudhatte. Nama yeroo jalqabaaf dubartoota keessaa Islaama taatee seenaa irratti galmooyte. Itti aansuun hiriyootaa fi firoottan isaanii warroota itti amanan jedhanii yaadan itti fiduu eegalan. Isaan keessaa Aliyyi bin Abii Xaalibitti fidan, ilma abbeeraa isaanii. Umrii daa'imummaa ta'uu wajjin isaan itti himnaan garanaaf garana osoo hin jedhin irraa fudhate. Itti aansuun Zayd ibn Haaris itti fidanii jennaan bitaaf mirga osoo hin jedhin innillee battalumatti irraa fudhate. Achumaan ijoollee isaanii tan shamarraniitti itti fidan. Jarris Ruqiyyaa, Ummu Kulthum, Faaximaa fa'atti fidanii jennaan isaanillee irraa fudhatan. Hundumti isaaniiyyuu erga Islaamanii booda gaachana Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ta'anii wajjin turan. Sana booda dabareen itti aanu kan hiriyyaa fi jaalallee isaanii Abii Bakrii tahee argame. Abii Bakris dhugummaa Nabi Muhammad waan beekuuf osoo uf duuba hin mil'atin ergaa Islaamummaa Rasuularraa fudhatee gaachana isaaniif tahe. Abii Bakri Siddiiq amanuun Rasuulaaf badhaasa guddaa ture. Sababnis Abii Bakri nama gosaa fi ummata isaa biratti jaalalaa fi kabaja guddaa qabu waan taheefi. Kanarraa ka'uudhaan harka Abii Bakriititti haayyonni Qureeyshii kanneen akka Usmaan binu Affaan, Xalhatu ibni Ubeydillaah, Abdurrahmaan bin Awfii fi kanneen kana fakkaatan dhooqaa fi dhoqqee shirkii keessaa bahanii Islaamummaa fudhatanii turan. Haaluma kanaan haga waggaa sadi'iitiif da'waan dhoysaadhaan godhamaa ture. Turtii waggaa sadi'ii kana keessatti dhiiraa fi dubara irraa warroonni amanan yookaa warroonni amantii Islaamummaa fudhatan walumaa galatti nama 40 jedhee seenaan ni ibsa. Da'waan kunis Ad-da'watu Sirriyyaa jedhamtee beekkamti. Sadarkaa warroonni duraa amanan irraa kan ka'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti Wassaabiquuna al-awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar jedhee isaan faarsa. Turtii waggaa sadi'ii booda aayatni suuraa Shu'araa'i A'anzir ashiiratakal aqrabiina jettu gosa kee irraa warroota sitti dhihaatan dinniinsi. Akkuma aayatni tuni buuteen da'waan qara dhoysaadhaan ummata gara amantii Islaamummaa yaamaa turan. Aayatni tuni buunaaniin ammoo da'waan ol baafamtee dhoysaan osoo hin taane lallabamuu eegalte. Guyyaa tokko Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam biyya Makkaa irratti gaara Safaa jedhamu tokko irratti ol bahanii akkana jechuun ummata yaaman, Yaa sabaahaah, yaa sabaahaah jechuun ummata yaaman. Yaa sabaahaah jechuun afaan biyya keenyaa yookaan afaan nuti dubbannuun u'uu akka jechuuti. Yeroma isaan yaa sabaahaah jedhanii ummata yaamaniin ummanni jiraattonni magaalaa Makkaa hunduu itti yaa'anii dhageeffachuu jalqaban. Yeroma kana Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhaniin ummata sanaan, Yaa ilmaan Abdil Muxxalib, yaa ilmaan Fiir, yaa ilmaan Abdi Manaaf, yaa ilmaan Adiy! Osoo ani, Laga kana duuba waraanni wahii qubatee jira, dhahee addaan isin baasuuf isiniin jedhee na dhugoomsan jennaan, eeyyeen si dhugoomsine jedhaniin. Sababni nuti si dhugoomsinuufis sirraa takkaa yaa Muhammad soba takkallee hin agarre. Yeroma kana Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam, Ishi, gorsa tokko isin gorsa jedhaniin. Gorsi tunus, ani isin sodaachisa, azaaba Rabbii irraa, azaabni Rabbii kunis guddaa kan ta'e, kan gaafa yawmil qiyaamaa badii keessan irratti hundaa'uudhaan isin qixaaxu irraa isin sodaachisa jedhaniin. Yeroma kana namni Abii Lahab jedhamu ol ka'ee fuula Rasuula Rabbii dura dhaabatee akkana jedheen, Tabban laka yaa Muhammad, alihaadhaa aji'tanaa? Kanaaf walitti nu qabdee hongahi yaa Muhammad jedhaniin. Yeroma kana ummanni achitti walitti qabame sun hunduu rifatee waan jedhan hunda wallaalanii mataan itti zooree. Yeroma kana Rabbiin aalamaa salphina Abii Lahab suuraa Masad keessatti Tabbat yadaa Abii Lahabin watabb jedhuun hanga aayata dhumaatti buusee. Kana fakkaata kutaan sadaffaan seenaa Nabii keenyaa. Hanga kutaa itti aanu walitti deebinutti Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. That podcast. Zad.